sagantaa VOA Afaan Oromoo. Akka moltan hordoftoota sagalee Ameerikaa sagantaa Afaan Oromoo kun sagantaa keenya gabaasaaleedhaa fi qophiilee torban darban tamsa'an keessaa filannee irra deebiidhaan dhaggeessisuudhaaf qophaa'edha. Kan isin keessummeessu Ambafqaaduu Morodaati. Hanga xumura sagantaa keenyaatti nu waliin akka turtanu isin affeeraa qophii keenya isa jalqabaatti darbina. Godina Jimmaa keessatti firoottan pirezidaantii naannoo Oromiyaa duraanii dabalatee namoonni 8 ajjeefamaniiru. Jiraattonnii fi aanga'oonni naannoo akka VOA'tti himanitti ajjechaa sana kan raawwatanii hidhattoota waraana bilisummaa Oromoo jedhanii of waamanu mootummaan immoo shanee jedhee waamuudha. Galmoo Daawiti jiraattotaa fi aanga'oota haasofsiisuudhaan gabaasa ittaanu dhiyeesseera. Addisuu Adabaa Atoomsaa mucaa obboleessa pirezidaantii naannoo Oromiyaa duraanii obbo Lamaayyoo Atoomsaati. Tooni naannoo san socho'an jechaan maqaa dhahe godina Jimmaa aanaa Noonnoo Beenjaa ganda Konchii jiraatan firoota obbo Lamaayyoo Atoomsaa irratti ajjechaa raawwatan jechaan hime. Guyyaa Jimaataa gaafa 15 ganama barisaatii 12 eegalee ganda Konchii jedhamu keessatti humna garee Abaawoo Shanee jedhamuun yakki duguggaa sanyii maatii obbo Lamaayyoo irratti raawwatee ture. Sababuma kanarraan kan ka'e namoonni 8 lubbuun darbanii namni 2 immoo madaa'anii mana yaalaa jiru. Ka'umsi kana guyyaa gaafa gabaa roobii jedhamu jira ganda Konchii keessa. Gaafa sana gara galgalaa iddoo ganda Konchii gabaa roobii sanatti humna Abaawoo Shanee kun galee gara galgalaa meeshaatu tokko isaa ture. Isa bulchaan gandaa immoo qaama aanaatiif dawwalee humni nageenya mootummaa immoo kamisa ganama sana dhaqee humna kana daangaa Wallaggaa fi godina Wallagga Bahaa fi godina Jimmaa daangessu kanarraa achi deebisuu yaalee ture. Sana gidduutti dhukaasni banamee qaama Abaawoo Shanee kana keessaa namni 2 dha'amee ture. Kanuma sababeeffachuudhaan qaamni mootummaa kun duubatti deebi'ee ture. Humni kun gaafa baqatu jechuudha. Humna Abaawoo Shanee kun baqatee naannoo waraanni dhaabatee duubatti deebi'ee achi jimaata ganama sa'aatii 12 irraa kaasee humni kun qaama kansaa dabalatee humna jabeeffatee dhufee iddoo waraanni mootummaan jiretti uummata nagaa uummata misooma isaa gaggeeffataa jiru irratti maatii qeessaa keessa jiru irratti yakka duguggaa sanyii gaggeessee ture. Addisuun hidhattoonni kun ajjechaa malees qabeenya illee barbadeessuu isaanii hime. Kan obbo Lamaayyoo Atoomsaa namoota 3dha. Mulaatuu Atoomsaa, Adabaa Atoomsaa, Xintii Atoomsaa kan jedhamu jechuudha obbolaa 3. Kanarraan kan hafe namoota 3 kanarraan kan hafe immoo namoonni kaan immoo fira dhiyoo dhiiguma tokkodha jechuudha warreen kanarraa. Jarri namoota gurguddaadha. Joobee Garbee, Gidam Qalbeessaa, Izroo Ahimad. Dubartoonni immoo haadhaaf intalaa kan ta'an Qananii Addaam Mo'isaa fi haadha manaa Addaam Mo'isaa kan jedhaman jechuudha. Uummanni kun uummata nagaa uummata qeessaa irra taa'ee hojii misoomaa isaa hojjetatudha. Qaama siyaasaa keessaas kan hin qabne. Jara kana ajjinitti walitti dhufeenyas walitti bu'iinsaas hin qaban yakki kun itti yaadameeru mariidhaan waan irratti gaggeeffamedha malee. Armaan dura jedha Addisuun kana dura maatii obbo Lamaayyoo irratti aggaammiin akkasii mudate akka hin turre hime amma erga jimaataa asii humnoonni naga kabachiistota mootummaa naannoo sanitti jechaan ganda Konchiitti ramadamanii bobba'uu hime. Bulchiinsi aanaa Noonnoo Beenjaas deebii kennee jira. Obbo Kumarraa Diggaa bulchaa aanaa Noonnoo Beenjaati. Rakkoon kun nama sirriidha. Jimaata gaafa 15 naannoo mana maatii obbo Lamaayyoofaatti humni hidhatee bosona jiru Abaawoo Shanee maatii kana jaarsolee waggaa 70 waggaa 80 irratti harkaan ajjecha fudhate qabeenyas barbadeessitu inni erga muraasaaf deebi'ee gara qaxaraa isaatti galee kanaadha. Ergasii nuti akka mootummaatti hawaasa naannoo sadii Kiristoos Gabbeessaa namoota jarri labsiisanii balleessanis seeraan awwaalchifnee naannoo sanatti hojii nageenyaa tasgabbii hojjennee uummata sodaadhaan naannoo sana socho'ee iddootti deebinee waan nurraa eegamu hundumaa caasa nageenyaatiif caasaa siyaasaa xumurreerra. Akka obbo Kumarraan jedhanitti hidhattoonni kun maaliif akka maatii obbo Lamaayyoo Atoomsaa irratti xiyyeeffatan wanti beekamu hin jiru. Amma hidhattoonni kun gatii gara godinaalee ollaatti qaxxaamuranii dhokatanii fi warra yakka kana geesse jedhame keessaa kan to'annaa jala oolfames hin jiru jedhanii jiru. Rakkoon kan uumame naguunis nama jeesuunis daqiiqaa 15 gidduutti tuqaamni kamiyyuu milishaan asaan nageenya kamii bira ga'een automaatikal accident raawwata jedhee malee dhaabbiidhaan rakkoo
rakkoon nageenyaa naannoo itti fufee rakkoo hawaasa ta'e tasgabbaa'ee rammataa diriiraa sanaa qabe. Humni nageenyaa kan mootummaa naannoo sana hin turre yeroo rakkoon kun mudatu? Humni nageenyaa naannoo sana qaxanaa biraarra ture. Giddugala gandaarraaf fageenya waan qabuuf daangaa lafaatiinis daangaa namaatiinis hawaasni wal keessa waan jiraatuuf naannoo sana shakkiin hin turre karaa sanaaf diinni gadi akka isa lafa xayyameetu walii galaan turre. Badii kana namoonni geessan namoota meeqa akka ta'an wanti isin adda baafattan jira? Waan adda baasin qabu. Hidhattoonni aanaa naannoo Beenjaa keessa socho'an hin jiran kan jedhan obbo Kumarraa Diggaa warri badii kana geesse godinaalee aanicha daangessanii as qaxxaamuran jechaan kan ibsan. Ajjecha maatii obbo Lamaayyoo Atoomsaaf mootummaan akkasumas maatiin isaanii hidhattoota waraana bilisummaa Oromoo kan mootummaan Shanee jedhu waamu himatu. Warra ajjechaa kanaaf himatamarraa deebii argachuuf yaallus VOF milkaa'ina hafee jira. Maatiin isaanii kan ajjeefaman pirezidaantiin duraanii obbo Lamaayyoo Atoomsaa pirezidaantii Oromiyaa shanaffaa yoo ta'anii akka lakkoofsa Giriigoosotaa bara 2010 kaasanii naannocha utuu bulchaa jiranii bara 2014 dhukkuba haga yoonaa hin ibsamneef adoo yaala fudhatanii biyya Taayilaanditti akka du'an seenaan isaanii ni ibsa. Gabaasa Sagalee Ameerikaaf Galmoo Daawit Adaama. Kan dhaggeeffachaa jirtan as Waashingtan DC irraa sanbataa fi dilbata saatalaayitiidhaan kan tamsa'u Sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromooti. Lubni beekamaan Afrikaa Kibbaa qabsaa'aan farra sirna Appaartaayidii fi badhaasa Noobeelii addunyaa kan mo'an Deezmoond Tuutuu waggaa 90tti addunyaa kanarraa du'aan boqotaniiru. Waa'ee kanarratti gabaasni Nugusuu Taammiree qopheesse kunooti. Badhaasni Noobeelii nageenyaa Arkibiishop Deezmoond Tuutuu salphaatti kan dhufe hin turre. Deezmoond Tuutuun biyyattii Afrikaa Kibbaa sarbiinsa mirga namummaatiin beekamtu giddugala hokkaraa fi olaantummaa gosa adiiwwan xiqqoodhaan gidiraa argaa turte amma biyya hundi keessa jiraatu biyya Rainbow Nation isa jedhamuun beekamti. Deezmoond Tuutuun kanaaf sababaadha. Zaark yookiin immoo maqaa maasoo lammiiwwan Afrikaa Kibbaa guddina yookiin kabajaa jaarsa biyya isaaniitiif ittiin ibsuuf moggaasaniin kan beekaman Kees Deezmoond Tuutuu onkololeessa 7 bara 1931 achuma naannoo Johannesburgitti kan dhalatan naa ta'u Cape Town keessatti kaleessa waggaa 90ffaa isaaniitti du'aan boqotan. Seenaan isaanii akkamidha? Kees Deezmoond Tuutuu leellisoota mirga namummaa kaanirraa maaliin adda ta'u yoo jenne falmiin karaa nageenyaa sirna cunqursaa Appaartaayidii biyya isaanii keessaa dhabamsiisuuf ittiin adeeman hokkara maleeyyii ta'uusaa jeequmsa bal'aa silaa dhalachuuf ture hambisuu irratti shoora olaanaa qaba. Yeroo isaatti koomishina dhugaaf araaraa wayitaa hooggananitti Deezmoond Tuutuun addunyaatti raajii agarsiisan. Rakkoo tokkoof keessumaa immoo isa biyya isaanii sanaaf furmaanni hokkara yookiin jeequmsa malee argamu akka ta'uu danda'udha kan ibsan. Yuunivarsiitii Stellenbosch achuma biyya Afrikaa Kibbaa jirutti qorataa olaanaa kan ta'an Pumala Gobdo Madikizela raawwii olaanaa Deezmoond Tuutuu akkanatti jajan. After so much tragedy, after so much violence, that sense of hope, that sense of possibility that victims and perpetrators can actually engage. Gadda hedduu hokkara baay'een booda namni abdii miidhamtootaa fi kanneen badii fi miidhaa raawwataa turan gidduu mareef taa'uu akka danda'an abdii itti horan. Abdiin sun immoo abdii haloo walitti ba'u mannaa isa fooyya'aa ta'uu kan mul'isedha. Sana Deezmoond Tuutuun kan kaa'anii darban seenaan kan yaadatudha ture kan jedhan. Leellistummaa nageenya mirga namummaa sanaafis lubii Deezmoond Tuutuu badhaasa Noobeelii addunyaa bara 1984 akka lakkoofsa Awurooppaatti badhaafamaniiru. Wayitaa badhaasa Noobeelii badhaafaman sana haasaa godhan keessa Deezmoond Tuutuun guutummaadhuma naannoo Afrikaa Kibbaa keessatti nagaan hin jiru. Nagaan kan dhibee sababa olaantummaan seeraa hin jirreefi. Sana jechuun jedhan Kees Deezmoond Tuutuu haga jalqaba jiraattota biyyattiitiin haqni hin mirkanoofneefiitti nagaa fi tasgabbiin tasa jiraachuu hin danda'u jedhan. Egaa beekamtiin yookiin badhaasii Kees Deezmoond Tuutuun argatan kun ilaalcha isaan walqixxummaa ilmaan namaaf qaban akkasumas tajaajila uummataaf laachuurraa tasa akka fuula isaanii galagalchan hin gooneeni.
Gift of the Givers dhaaba gargaarsaa jedhamuu fi hundeessaa fi durataa kan ta'an Emitaa Sulemaanii Desmond Tutu naa ibsan akkas jedhan. When we visited him in Cape Town for the first time, you have this feeling you're coming to this great man, and how are you going to approach him? He was so easy when you walked in. Yeroo jalqabaatiif gaafa Cape Townitti dhaqnee daawwanneen nama guddaa tokko quunnamuuf akka jirutti sitti dhaga'ama. Sanagaa akkamiin itti dhiyaattee waliin mari'attan jedhu yaaddoo ture. Gaafa mana isaanii seentu nama akka salphaatti uffatee waajjira xiqqoo keessa jiru nama sitti tolu argata. Haala gaariin si simata. Si hammatee si dubbisa. Akka si kunuunsu argita. Namni kun salphaadhumatti nama jaalala namatti horu ta'ee argine ture kan jedhan. Mandeellaan luba Desmond Tutu luba uummataa jedhanii waamuuni. Bara 1995 keessas durataa koomishina dhugaa fi araara biyyoolessaa godhanii muudanii. Qees Desmond Tutu wanti biraan adda isaan godhu aantummaa poolitikaas hin qaban ture. Bara jireenya isaanii Afrikaa kibbaa sirna dimookiraasii ergi ijaarteen boodallee Archbishop Desmond Tutu waa'ee walqixxummaa lallabuu itti fufan. Qorataan Yuunivarsiitii Godbo Midikizela innaa waa'ee kanaa dubbatan Desmond Tutuun paartii biyyoolessaa bulchaa jiru African National Congress yookiin ANC faatiif illee hin hille. Yeroo hedduu dhaaba kana qeequudhaanis ni beekamu turanii jedhu. Right after the leadership of Nelson Mandela, he again continued as that voice that was reminding the post-apartheid leaders. Bara Nelson Mandelaatiin booda hooggantoota biyyattii sirna apartheidiin booda dhufan jechaadha. Hunda isaanii waa'ee waadaa walabummaa seenamee irra deebi'anii yaadachiisaa turan. Hoogganoonni kun karaa irraa maqanii ennaa bulchuu yaadan itti himu turan. Yeroo hedduu haasaa kallattiidhaan jabeessanii dubbachuu isaaniin kan beekaman Desmond Tutuun namoota kana karaatti deebisuudhaafis itti gargaaramaniiru. Haa ta'u malee jedhu qorataan kun qeeqi isaanii waajjira farra malaammaltummaa biyyoolessaatti bara kana kaasanii turan durboota paartii biyyattii bulchaa jiru biratti dhageetti hin arganne. Hanqina walqixxummaa biyyattiitti mul'atu furuudhaaf dilaala sooressoota biyyattii irratti kaa'amuu qabu irratti duulli eegalanii tures akkasuma xumura hin arganne. The values of peace, of anti-violence, of an inclusive anti-racism and non-racialism, and we need to... Duulli luba Desmond Tutu jireenya keenya guyyaa guyyaa keessatti faayidaa nageenyaa hokkara dhabamsiisuu farra sanyummaa kan hundumaa hammate akkasumas gocha farra goosummaa haphisaa deema. Amma gaa Desmond Tutu du'aan dhabnee jirra. Garuu duudha kanneeniin buluu akka qabnu yaadachiisuu nu barbaachisa ture kan jedhan. Waajjirri Archbishop Desmond Tutu hoogganaa turan koomishinni dhugaa fi araaraa bara 1998 gabaasa ifa godhee tureen akkas jedhe. Sirni apartaayidii gidiraawwan irra jiriitiif balleessaa qaba. Koongiresiin biyyoolessaa Afrikaa yookiin African National Congress immoo gocha mirga namummaa sarbuu irratti qooda fudhateera jedhee ture. African National Congress koomishinicha gabaasa kanaaf si'a himatu deebii quubsaa Tutu biraa argatee ture. Bara 2009 pirezidantiin United States duraanii Barack Obamaan meedaalii olaanaa pirezidantummaa Ameerikaa walabaaf jedhamu Qees Desmond Tutu badhaasanii akka tures seenaan ni dubbata. Dhaggeeffattoota keenya kan hordofaa jirtan sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromooti. Addunyaa irratti fakkiidhaa fi mallattoo dimookiraasii taatee kan beekamtu Yuunaayitid Isteetsi sirni dimookiraasii isheen hordoftu gaaffii keessa galaa jiraachuu isaa akkasumas sirni dimookiraasii addunyaa irratti sigiga'achoo keessa galuu isaa beektonni dubbataa jiru. Waa'ee kana irratti gabaasni qophaa'e kanatti aanee dhiyaata. Yommuu deeggartoonni pirezidaantii Yuunaayitid Isteetsi duraanii Doonaald Tiraamp amajjii 6 bara 2021 akka manni maree bakka bu'ootaa yookaan koongireesiin filatamuu Joo Baayiden hin mirkaneessine taasisuudhaaf kaapitaal hiilitti ol damman sana addunyaan hin roqome.
Akka qorattoonni jedhanitti jeequmsi sun yommuu mana akka mallattoo dimokiraasii addunyaatti ilaalamu keessatti uumamu haala jabaa gaarii hin taanetu dhalate. Yommuu sanatti akka dimokiraasiin addunyaa irratti dadhabaa deemaa jiru agarsiise. Waa'ee kana irratti Thomas Carozers dhaabbata Carnegie Endowment for International Peace jedhamurraa akkana jedhu. Why is Brazil going backward in democracy as it is at the same time that India is going backward? Brazil maaliif sirna dimokiraasii irraa buluurraan sigigataa deemte? Akkuma kanaan Hindiinis boodatti adeemaa jirti. Dhugumatti duubatti deemuun dimokiraasii Brazil keessaa wanta gama kanaan Turkii, Hindii yookiin immoo Ameerikaa keessatti ta'aa jiru waliin walitti dhufeenya qaba. Walumaa galatti biyyoonni hedduu adda addaa naannoo yeroo wal fakkaataa ta'us sababa mataa isaaniin rakkataa jiru. Amma akka waliigalaatti lammiiwwan biyyoota dimokiraataa hedduu keessatti argaman gocha mootummaa isaaniitti gammadoo akka hin ta'in hubatamaa jira. Sana waan ta'eef kaadhimamtoota caasaa mootummaan nan diiga jedhullee deeggarsa laachuufiif qophiidha. Jedhan. Qorannoon wiirtuun qorannaa Pew jedhamu taasise akka ibsutti namoonni biyyoottan qorannoon keessatti taasifame 17 ta'anii dimokiraasii Yuunaayitid Isteetsi ammayyuu akka fakkii ta'aa jiru yommuu dubbatan 57 immoo dimokiraasiin Yuunaayitid Isteetsi fakkii gaarii ture jedhan. Richard Wiig wiirtuu qorannoo Pew keessatti Daayirikteera Global Attitude Research kan ta'anii akkana jedhu. And one of the things that we see in our surveys is that people have real concerns about racial and ethnic discrimination in the United States. Qorannoo keenya keessatti wantooti argine keessaa tokko United States keessatti ummati waa'ee qomoo fi sanyii irratti logiin ta'aa jiru kan isaan yaaddessu ta'uu isaati. Harki baay'ee guddaa ta'e dhimmi kun dhimma guddaa yookiin immoo baay'ee rakkoo hamaadha jedhanii amanu. Yeroo hedduu irra jiriin ummatichaa haala kana rakkoo hamaa United States qabdudha jedhees amanam. Jedhan shoorri yookaan ga'een mootummaa fi garagarummaan gadi fageenya qabu inni gosa irratti hundaa'ee erga United States bu'uureffamtee kaasee waan turedha. Ittuma garagarummaan kun jiru ilaalchi addunyaan United Statesiif qabu isa ala Trump caalaa erga Joe Biden dhufanii akkaataa nama dinqisiisuun fooyya'insa agarsiiseera. Akka Richard Wiig dabalanii jedhanitti. Liked Biden better than Trump. They liked his policies better than Trump. They like to see the United States engage with the rest of the world. Chala Bidenin jallata. Mamata sa kan Trumpin chalatti jallata. United States addunyaa saafe waliin akka mari'attu qunnamtii jabeessitu arguu fedhan. United States bira imaammati dantaalaa hunda hammate akka diriiru fedhu. Kanaaf wayitaa Biden waliigaltee jijjiirama qilleensaa Paarisitti Ameerikaa deebisan WHO yookiin dhaabbata fayyaa addunyaatti akka deebitu naa godhan akkasumas imaammattooti isaanii kanneen kana fakkaatan uummattoota biyyoota kaan biratti fudhatama argatan. United States haalli dimokiraasii addunyaa inni gadi bu'ee jiru akka iddoo isaatti deebi'u yoo barbaadde hundee komii namootaa gadi fageenyaan barbaadu akka qabdu dubbatu beektonni waa'ee dimokiraasii. Globally, I would say that, as the United States looks at other countries that are struggling with democracy, it needs to think about why are citizens so angry? What makes them so unhappy? Gulantaa addunyaatti ani kanan jedhu yeroo biyyoonni kaan sirna dimokiraasii waliin rakkoo seenan Ameerikaan lammiiwwan biyyoota kanaa maaf dhaaru maaf gammadoo hin taane maaliif hooggantoota rakkoo ta'anii fi sirna dimokiraasii gufachiisan deeggaruu fedhu jettee gaafachuu qabdi. Uummattoonni kun yoo malaammaltummaa irratti dhuguma aarii qabaatan yoo sana ta'e United States dhugumatti sana dhabamsiisuudhaaf daran dhiibbaa gochuu qabdi. Dinagdeedhaan addatti qoodamneerra jedhanii fakkeenyaaf akka lammiiwwan Peeruudhaa fi Chiileefaa kan dhaaran yoo ta'e sana dhugumatti deeggaruu ni qabdi. Jedhan akka beektonni dabalanii jedhanutti tattaaffiin eegumsa dimokiraasii alaaf manaa bulchiinsa Joe Bidenii fi hojii dursi kennamuu qabuu fi gidira qabeessa ta'e bara 2022 boodas waan itti fufuudha. Kun sagalee Ameerikaati.
Yommuu dhibeen koronaa cimee addunyaa irratti babal'achaa deemaa jiru kanarratti Itoophiyaa keessatti dhibeen utaalloodhaan wal fakkaatu guutummaa biyyattii keessatti babal'achuudhaan namootan miidhaa jira. Dhibeen kun waan koronaadhaan wal fakkaatuudha. Nammoo maal gochuu qaba? Talaalliin koovidiidhaaf kennamaa jiru akkamitti adeemaa jira? Gaaffiiwwan jedhu irratti Tsahaay Daamxoo ministeera fayyaa Itoophiyaa irraa Dr. Masarat Zalaalam asoofsiisuudhaan gabaasa ittaanu qopheessiteetti itti dhiyaadha. Itoophiyaatti weerarri vaayirasii koronaa dambalii afuraffaadhaan mul'achuu waliin wal qabatee guyyaadhaa guyyaatti namoota saamuda kennan keessaa hedduun isaanii vaayirasii kanaaf saaxilamoo ta'uu ragaan ministeera fayyaa ni mul'isa. Keessumaayyuu torban 3 darban keessatti kutaalee biyyattii bakka adda addaatti weerarri utaalloo yookaan qufaa fakkaatu ka'ee ture. Ammas itti fufee jira. Utaalloon kun yookaan qufaan kutaalee hawaasa garaagaraa miidhaa jiru kun gosa vaayirasii COVID-19 isa haaraa waliin hidhata qabaa jechuudhaan ministeera fayyaatti ዳይሬክተር ፈያ ዳይመኒ ፊ ሃዶሊ ዶክተር መሰረት ዘላለም ጋፈዴራም እንግዲህ ጉንፋን መሰል ወረርሽኝ ተከስቷል ወይረሪ ኡታሎ ዮካን ቁፋ ፈካቱ ሙለቴራ ሃታው ማሌ ቢዮታ ብሮኬሰቲ ኦዴፋኑን ሳኒ አከሙልሱቲ ጎዝኒ ቫይረሲ ኮቪድ-19 ኒ ሃራን ኦሚክሮን ጀራሙ ሙለቹሳ ቆረኖዳን ኢፈጎዳኒ ጅሩ የሮ ኢፈታሰነሞ ቆረኖ እረት ሁንዳውንዳ ጎዝኒ ቫይረሲቻ ማሊ ከንጀሩ አደባሰኒቱ ካን ኡመታፍ ኢፎምሰን biyya keenyattis keessumaa finfinnee keessatti namoonni lakkoofsaan baay'ee ta'an daa'imaa hanga namoota gurguddaatti mallattooleen dhibee utaalloo yookaan qufaa fakkaatu kanaa hedduun mul'achaa jira. Gama biraatiin qorannoon COVID-19 yeroo taasifamu lakkoofsi namoota vaayirasii kanaan qabamanii guyyaadhaa guyyaatti dabalaa dhufeera. Yeroo ammaa addunyaan weerara COVID-19 dambalii afuraffaadhaan rakkachaa jirti. Kanaaf Itoophiyaanis kanarraa bilisa jechuun hin danda'amu. Ammatti garuu qorannoon ifatti gosni vaayirasii Omicron jedhamu Itoophiyaa keessatti argameera jedhu qorannoodhaan mirkanaa'ee kan ba'e hin jiru. Instituutiin Fayyaa Hawaasaa Itoophiyaa fi Ministeerri Fayyaa wal ta'uudhaan qoratanii bu'aasaa yeroo isaan ifoomsan uummataaf ifa ni taasisna. Ammatti garuu Omicron Itoophiyaatti mul'ateera jechuuf qorannoon agarsiisee hin jiru jedhan Dr. Masarat. Haala amma mul'achaa jiruun lakkoofsi namoota COVID-19 qabamanii dachaadhaan dabalaa jira. Kan duraanirraa kan jedhan Dr. Masarat talaallii ittisa COVID-19 fudhachuun barbaachisaadha jechuudhaan hubachisaniiru. Dhiyeenya kanas qajeelfama dura taa'ee tureen namoonni talaallii fudhatanii xumuran talaallii dabalataa fudhachuun dirqama. Rakkoo hammeenyummaa COVID-19 mul'achaa jiru hambisuuf jedhan Dr. Masarat hanga ammaattis marsaa jalqabaatiin lammiileen miiliyoona 10 ol ta'an talaallii fudhataniiru jechuunis eeraniiru. ከ10 ሚሊዮን በላይ ዜጎቻችን በክትባት መድረስ ችለናል 10 ሚሊዮን ስል lammiilee keenya miiliyoona 10 ta'aniif talaallii kennuu dandeenyeera. Lammiileen miiliyoona 10 ta'an yeroo talaallii fudhataniiru jennu doozii tokko qofaa warreen fudhatan jechuudha. Kanneen talaallii jalqabaa qajeelfama taa'een guutummaan guutuutti fudhatan ammoo lakkoofsaan miiliyoona 4 fi 500 ol ta'u. Talaallii isa amma namoonni talaallii fixanii baatii 6 guutan haa fudhatan jedhameen alatti jechuudha. Kun bu'aa guddaadha akka biyya keenyaatti. Garuu baay'ina uummata qabnu waliin gahaadha kan jedhuuf ammallee kan nu hafu ta'uun ibsa. Odeeffannoo amma jiruun kan baay'ee talaallii kana fudhate jiraattota magaalaa Finfinneeti. Isaanis 43 talaallii kana fudhatanii jiru. Naannolee kanneen biroo keessatti 10 isaa gadis lakkoofsi agarsiisu jira. Kanaaf yeroo itti aanutti uummata keenya 45 hanga 50tiif talaallii kennuufi qabna. Sababni isaas akkuma mul'achaa jiru dambalii afuraffaa keessa jirra. 5ffaa 6ffaa jedhee itti fufuu danda'a. Kanaaf uummata weerara kanarraa ittisuudhaaf xiyyeeffannoo barbaada. Tokkoffaa fayyaa waliin wal qabatee lammaffaa immoo dinagdee biyyattiis rakkoo keessa akka hin seensisneef. Rakkoo dinagdee kanaan dura mul'achaa jirus deebi'anii dandamachiisuudhaaf talaalliin kun murteessaadha. Uummanni kana hubatee talaalamuu qaba. Sababa waraanni Itoophiyaatti mudateef qe'ee qabeenya isaaniirraa kan buqqifaman lammiileen buufata yeroo kan buqqaatonni itti qubatan keessa jiraniif akka isaan COVID-19 hin saaxilamneef ministeerri fayyaa xiyyeeffannoo kennee hojjechaa jiran Dr. Masarat እዛ አካባቢ ክትባቱን ተደራሽ ለማድረግ ዜጎች የኮቪድ-19 ምርመራ እንዲደረግላቸው በማድረግ የአፍና የአፍንጫ መሸፈኛ ጭንብሎችን እንዲኖር በማድረግ ሌላው ደግሞ ውሃ ላይኖር ይችላል የውሃ አቅርቦት ናኖ ሰነት ተላሊ ከነቀቀብሲሱዳፍ akkasumas qorannoo COVID-19 lammiilee kanneeniif akka godhamuuf dhiyeessii aguuggii afaanii fi funyaanii akka jiraatu gochuu saanitaayizeriin harkattiin qulqulleeffatanii fi bishaan gahaan akka naannoo sanatti argamu gochuudhaaf mootummaan irratti hojjechaa jira.
Garuu rakkoo jiru waliin wal bira qabamee yeroo laalamu haala qabatamaa lafarra jiruun qormaata guddaa fi ulfaataa ta'uu ibsuun barbaada. Sababni isaas namoota kanneeniin walirraa fagaadhaa taa'aa jechuun hin danda'amu. Sababni isaa immoo qe'ee isaaniirraa buqqifamanii haala hin mijanne keessa jiru. Kanaaf lammiilee kanneeniif filannoo jalqabaa talaallii kennuufidha. Kanaan duras wantoonni eegalaman jiru talaallii kennuu waliin wal qabatee amma immoo bakkeewwan rakkoon nageenyaa sodaachisaa hin taanetti hojiin keenya jalqabaa talaallii qaqqabsiisuudha. Keessumaayyuu gosni talaallii Johnson & Johnson jedhamu doozii tokko qofaa kennama. Kanaaf naannoo buqqaatonni jiranitti isa fayyadamuudhaaf hojjechaa jirra jedhan Dr. Masarat. COVID-19 erga Itoophiyaatti mul'atee ji'oota 22 kan lakkoofse yoo ta'u hanga ammaatti lubbuu namoota 6,900 olii galaafatee jira. Gabaasa sagalee Ameerikaatiif Tsahaay Daamxoo Finfinneerra. Sagaleen Ameerikaa sagantaan afaan Oromoo galgala keessaa sa'aatii 2:00 jalqabee hanga sa'aatii 3:00 sanbataa fi dilbata saatalaayitiidhaan qophii dabarsu kan har'aa asirratti raawwata.